Maka Jalmarro jedhuun kan bal'inaan beekaman hoogganaan waraana bilisummaa zoonii lixaa obbo Kumsaa Dirribaa woboon zoonii lixaa ajjeecha artiist Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatameen duuba jira jechuudhaan kan mootummaan balaaleffatee gaaffiif deebii addatti kaleessa raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennaniin dhara jechuudhaan fudhatama dhorkanii jiru. Hooggantuun waajjira abbaa alangaa muummichaa Itoophiyaa Aadde Adaanech Abeebee jalqaba torban kanarra akkasuma gaaffiif deebii VOA'tiif kennaniin akka woboon ajjeechaa sana duuba jiru kan agarsiisu ragaa ergaa bilbilaa Haacaaluu irratti ergame harkaa qabna jechuun dubbatanii turanii. Gaaffiif deebii marroo yookaan Kumsaa Dirribaa waliin gaggeessine kutaa lammataa fi kan xumuraa dhiyeessina dhimmoota nageenyaa Oromiyaa lixaa fi kan biroo irrattis fuulleffata. Namoo daandiitu dubbisee. Waa'ee okkara kanarratti ammaan durallee deddeebisee himannaa dhiyeessaa ture mootummaan obbo Marroo keessumaa godinaalee Wallaggaa afran keessatti waraansa humnoota mootummaa waliin geggeessamu ala uummata keessaa namoota buttanii akka fudhattan garii akka ajjeessan akka hiitanii keessanii fi akka doorsistanii gadhiistan fa'aa deddeebisanii dubbataa turan. Uummata keessaa immoo waraanni mootummaa waboo gargaartan jedhee nu gidirsa waboonis gama isaatiin mootummaa gargaartan jedhee nu gidirsa kanneen jedhan dhagaamanii jiru. Kun dhugaadha taanaan maaliif akkana gootu nagaan jiraachuu uummataatiif gama keessanii amma bikan isin of eeggattan. Uummanni naannoo nuti jiraannu irratti dhugumaan humni afaan qawween biyya kana yeroo dheeraa bulchaa ture ammas bulchiinsa isaatti fufuuf adeemaa jiru balaa geessisurraa uummata hedduminaan buqqa'ellee naannoo jirru irratti qubsiifnee uummata kanaaf rakkataa jirra malee uummata kanaaf du'aa jirra aarsaa kaffalaa jirra malee uummata kanarratti balaa akkasii geessisne hin qabnu. Himannaan akkasii illee dabballoota afaan mootummichaa abbaa irree yeroo dheeraa nyaatee bareessana ragaa ba'urrakaaf uummata bal'aa uummata baadiyyaa keessa jiraatu magaala keessa jiraatu naannoon sochoonu jiraatu irraatti himannaan akkanaa dhaga'ame hin beeku. Waraanni keenya waraana safuu uummataa beeku aadaa uummataa beeku uummata keessaa ba'e uummata kanaaf jiraatu wareegama akkasii kafalu ta'u uummati keenya ragaa qabaa'u uummanni kun jiraa fi ofitti fudhateeraa fi hanga ammaayyuu qabsoo kana dandamachiisne ofiif illee dandamannee kan jirru kana dhugaan jirtu. Garuu kanaan dura ka dubbatan irra deebiinsinitti dubbata fakkeenyaaf pirezidaantii yuunivarsiitii Dambidolloo duraanii fa'aa barattoota naannoo Amaaraatti dhufanii yuunivarsiitiitti baratan ukkaanfaman kan jedhame fa'aa duuba akkasiin jirtan mootummaan deddeebisee himataa ture. Pirezidaantii yuunivarsiitii Dambidolloo yeroo sana ukkaamamee ture jedhamee sooshaal miidiyaa adda addaatii miidiyaa maafiyaanii harkaa qabuun baay'ee lallabamaa ture. Namni kuni eessa akka ta'e eenyu akka ta'ee fi maal akka hojjetu ani hubatiin qabu yeroo sana waan san dhagahee achiin booddee namni kun hiikame jedhamee sinillee interviyuu gootanii turtan. Waraana bilisummaa Oromootu na to'atee isaan waliin ture eega jedhu sinii himeera. Himanne taanaani somni jara kanaa hangam akka tuulluu ta'aa deemaa jirutu mul'ataa jechuudha. Kaa barattoota yuunivarsiitii Dambidolloo jettee yeroo hundumaa irra deddeebi'ee himaatiin ture. Jarri kuni wayilmee ta'anii dhokatanii hin hafani. Ukkaanfaman yeroo jedhame irraa kaasiifi immoo ibsoota kennamaa turani. Keessatti akka isa gurguruu filawuun kan jedhan ibsa inni kenne. Mootummaa dhimma nageenyaa maalii kan jedhan kan Oromiyaa ibsa inni kenne. Mootummaa federaalaati kan jedhan ibsa inni kenne. Jarri kun waasaan jechaa turan hundumaa quba qabdu interviyuu gochaa turtani. Jarri kun iyyuu afaan tokko walii galee waraana bilisummaa Oromootu buute hin jenne afaan adda addaa odeessaa turani. Ijoollee sana garuu eessatti maaliif ukkaamsanii akka kaahan isaanumatu beekaa isaanumaan gaafachuu isaanirraa deebii argachuu qabdan. Walumaa galatti waa'ee uummanni Oromoo sabaaf sablammoota Itoophiyaa kanneen biroo wajjin biyya Itoophiyaa keessa jiraachuu irratti ejjennoon keessan maali? Ejjennoon keenya namoo uummanni naannoo nuti jirru afaan Oromoon dubbanne sabaan Oromoon taane miilee namee akka jiru beektu socho'uu jirra keessa. Jarri kun beeki akkuma naannoo jiranii fi Oromiyaa irratti dhalatanii guddatan keessa jiraatanitti akka Oromoo tokkoo fi sanaa olitti jiraataa jiru. Yeroo irraa yerootti ajjeechaan sabaaf sablammii qabatee naannoo adda addaa keessumaa kutaa naannoo gara Amaaraa fa'aa gara Kibbaa fa'aatti adeemu gara nuti jirru irratti akka dhageessanii beektu.
qabna. Jarri kun ofitti uummata dandeenya uummata nagaatu jira. Yoo ilaalcha sabummaa isaanii qofaa irratti hundaa'e miidhaan keenya ta'e eenyutu nu ittisa. Amaara jechuun beektaa uummata miskiin akkuma Oromoo garii naannoo baadiyyaa keessa hojjetatee jiraatu rakkoo adda addaa qabu ni beekna sabaa jechuudha. Warri immoo maqaa amaarummaa sanaanii kan ta'e sanatti ta'edhaan sabicha illee bakka hin buune akkasaa jedhanii osoo waa goona ta'e sanarratti hundoofneef amaara irratti tarkaanfii fudhanna ta'e hundumtiin akkamiin nagaan bahee gala jettee yaadda. Obbo Marroo bara 2018 yeroo mootummaan Dr. Abiyyiin hoogganamu dhaabota siyaasaa akka shororkeessitootaatti farrajaman kanneen akka Adda Bilisummaa Oromoo fa'aa dabalatee akka biyyatti galanii karaa nagaa qabsaa'an balballi baname yeroo gaazexeessonni falmitoonni mirga uummataa akka dhuunfaanis ta'e gurmuudhaan ijaaramanii socho'an karaan baname qabsoo hidhannoo dhiistanii deemsa nagaatti hirmaachuu diduu keessantu rakkoo walxaxaa amma dhufe kana fide kanneen jedhan ni jiru. Kanaaf deebiin keessan maali? Ajaa'iba! Dhaabonni biyyoota adda addaa keessatti falmii gaggeessaa turan shororkeessitoota jedhaman irraa fayyadame hundumti isaayyuu jalqabaaluu dirriidha. Adda Bilisummaa Oromoo shororkeessaa hin turre. Shororkeessaa too ta'e biyya ati jirtu keessa naannoo Waashingiteen DC, Minisootaa, Miniyaapolisii waajjiroota qabu turani. Kanaaf jalqabumarraa yakkichi warra yakka dalagetu yakka namarra taa'e kan hidhamanii mana hidhaa keessatti du'anii fi mana hidhaa keessatti qaamni irraa hir'ate hundumti isaanii gaafa hiikamanii isaan miti kan hidhamuu malee warra isaan hidhe sanatu hidhamuu malee ture. Kun hundumtiyyuu seera hin hordofne yakka warra hojjetetu yakkamaatu warra qulqulluu yakke inni ture carraa gara fiduutti adeemaa ture. Paartiileen siyaasaa fi aktiivistoota hedduutu itti dhimma bahuu jettanii gurgurate malee. Mee biyya Sudaan kaabaa Albashir irratti fincila adeemaa ture ilaali nama kana achirraa buusuu qofaatiin miti namooti paartii siyaasuma qaalicha keessa ta'an Albashiriin deeggaranii qabsoo sana ugguruuf turan akkuma kan Itoophiyaa keessa. Uummanni Sudaan ni dide. Warra mormii keessa jiruu fi wareegama sana kaffale walitti fidanii mootummaa ce'umsaa ijaarratanii gara filmaataa akka deemanitti rakkoo sana furachuutti yaalani. Itoophiyaa keessatti sun hin taane qaamuma kaleessa nama ajjeesaa hidhaa turetu deebi'ee barcuma aangoo siyaasa uummata harkaa fudhate. Warri kaleessa immoo sanallee wareegama kafalamaa turetti guduunfaa gochuu dadhabe garuu immoo mootummicha sana deebisanii ceesisna biyyin jigin jedhani har'a mana hidhaa jiru beeki hedduun isaanii dogoggora uuman sanaaf gatii kaffalaa jiru. Kanatu ta'uutti jira. Gaaffiin ilmaan Oromoo bara dheeraa fincilli dargaggoo hedduun qarree fi qeerroon Oromoo hedduun itti fidimamanii deebii hin arganne. Akkaataan Adda Bilisummaa Oromoo biyyatti deebifame rakkoo har'a jiruu fi sababa ta'e kunillee gaaffiin sabaa osoo deebiin argatiin dhaabichi kaleessa waan mana bareedillee osoo guduunfaa ittiin godhiini gara booji'amuutti adeemaa ture itti sana hundumaa immoo waraanni Bilisummaa Oromoo sirnaan ni beeka. Kanaaf boru rakkoo guddaa dhuftuu malutu jira waan ta'eef waraanni Bilisummaa Oromoo immoo qabsoo saba Oromoo humni hedduun itti kitimame tokkollee hin sharafu hanga isheen gamna keessatti waan ta'eef duubatti hafne. Wanti kaleessa jennee irraa hafne immoo har'a hin hanqanne jechuudha. Nuti sababa sanaa ta'uu hin dandeenyu. Taatee har'a dhalataa jiruu fi dhugaa jiru gaafas dubbanne malee. Waa'ee mootummaa wajjin gattaanii dubbachuu fi araara buusuu ennaa gaafatamtan ulaagaan ijoon isin lafa kaayyattan tokko bakka qaamni sadaffaa argameef bakka gamlameen itti wal ga'uudhaaf waliigaletti ka jedhudha. Qaama sadaffaa ennaa jettan qaama biyya keessaa jechuu keessa immoo qaama biyya alaa. Fakkeenyaaf qaamota akkamiiti? Isa kana namoo gaazexeessaa keessan biyya keessaa Naafor Malkaa jedhamutti kanaan durallee intarviiyuun inni taasise himeen ture. Qaama sadaffaa jechuun maal jechuu ka jedhu qaama sadaffaa jechuun rakkoo yookaan dhibdee wal fakkaataa akkasii addunyaa mudatte hiikuu irratti muuxannoo gahaa qabu nagaa waaraa saba gidduu galeessa godhate buusuu fi malee qaama tokko fayyaduu fi fedhii gar tokkotti looge kan hin qabaanne abbootii amantaa irraa ta'uu danda'a, jaarsa biyyaa irraa ta'uu danda'a, international NGOs ta'uu danda'u, international conflict resolvers ta'uu danda'u, Afrikaa keessaa ta'u biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa iddoo barbaade irraa ta'u biyya keessaa iyyuu haa ta'u ammoo kan eenyuufuu
dhaabbanni rakkoon kun dhumuu qabdi furmaata waara argachuu qabdi jedhee loogii malee qaama dalagu jechuudha. Akka amma isteet maafiyaas namoota mataa isaanii tolchanii yeroo barbaadanitti haaluma barbaadanii araara buusuuf adeemuu jirra jedhanii dhabbaloota tolchan sana miti. Warra abbootii gadaa jaarsa biyyaa jedhanii tokko gadaan Oromootu sirnaan akka gadaa beeknuuf ulaagaa gadaa guutuu hin qabdu Oromoon har'a. Kittuun gadaa ka hafte xiqqoo ka jirtu Boorana keessa turte isheeyyuu balleessanii jiran. Namoonni ulaagaa gadaa guutanii jiranii hundumtuu mandara keessaa abbaa gadaa ofiin jechaa jira. Oromoon gadaa meeqa qabdii fi abbootii gadaa meeqa qabdii beekamee soo jiruuti jechuudha. Warra akkasii rakkoo kana furuu osoo hin taane rakkoo kanatti beenzila naqanii miti rakkoon kun kan furamuu danda'u. Qaamoti nuti jenne yoo jiraate yoomiyyuu fitachuuf qophii jenneerra har'as wanni jijjiirame hin jiru. Garuu immoo amma rakkoo guddaan kan jiru biyyi impaayerri Itoophiyaa mootummaa uummata bakka bu'uu waan kana dubbatee furuu danda'u hin qabu. Rakkoo guddaan iddee kana isa kana. Akeeka qabsoo keessanii yeroo adda addaatti innaa dubbattan bilisummaa uummata Oromoo, walabummaa Oromiyaaf birmadummaa daangaa Oromiyaati jettu. Maal jechuudha kun? Kana jechuun Oromiyaa biyya taate alaabaa mataa ishee qabdu, seera mataa ishee baafattee, mootummaa mataa ishee ijaarratte jechuudha. Yoo uummanni Oromoo hiree kanatu na baasa jedhee murteeffate. Kana godhuu fi falmii gaggeessinaa uummanni keenya immoo mirga hiree murteeffannaa hanga fottoqiinsaa jedhu konstitushiniin biyyatti bara chaartarri seenaa 1991 addi bilisummaa Oromoo gaafas biyya seene akka keessaa qabu mirga hiree sabootaaf kennametu jira suntu hojiitti hiikama. Sabitti mirga hiree murteeffannaa impaayera Itoophiyaa keessa jiraachuu hanga yoo sun hin taanee fi fottoquu jedhu hiree kennameetu jira. Sana hojiitti akkaataan hojiitti hiikamu irratti biyyittiin dura dhiibbaa siyaasaa kamirraayyuu walaba bahudha qabdi. Paartiin siyaasaa hundumti isaaniiyyuu waan isaanitti fakkaate uummata isaanii xiyyeessuu fi walaba ta'anii dhiyaachuu danda'utu jira. Poolisiin tigni biyyittii waraanni biyyittii waan paartii siyaasaa tokkitti qofaa deeggaruu irraa walaba ta'ee biyya qofaaf dhaabbatee uummata tiksuu qaba. Uummanni bilisa ta'ee fi mataa bilisa ta'e qabu ammoo waan barbaade murteeffachuu danda'utu jira. Hanga haala amma jiru kana yoo amma kaate referendamii Oromiyaan Itoophiyaa keessaa jiraattu moo Oromiyaan biyya of dandeessee haa taatu gaddeessi jedhan waraana nama ajjeesu jira, poolisii nama hidhutu jira, tika nama ukkaamsutu jira. Uummanni sagalee isaa kadhannaasaa jedhee kennachuu hin danda'u. Kanaafuu uummati kun jalqaba bilisa ta'uutu irra jiraata. Erga bilisa ta'eeru waan barbaade murteeffachuutu irra jiraata. Dhiibbaa eenyuutiin alatti jechuudha. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Umarroo yookaan Kumsaa Dirribaa ibsa nuu kennitan kanaaf guddaa isin galatoomsan. Fayyaa ta'e